Tole, nama eegu hin barree because dhaamsa koo dabarfadheen deema. Akka mooltan Oromoo fayyaadha. Nagayni isin badhaadha. Keessaaf alaan maatii waatiin akkam jirtu nagayni Rabbi bakka itti sinaa ga'u. Guyyaan kun guyyaa Jim'ataati. Jim'anni garii keenyaaf akka iidaan laalla. Jim'a mubaarakiin ja'a. Kakara kaanii wahuma tokko waan amma dirree dhawaatti wal qabatee deemaa jiru harcaafamaa jirutu jira. Lola Oromoo irratti warri aktivistoonni haa jedhu hoggantoonni warra ONLF haa jedhu aktivistoonni warra isaa dirree dhawaa jiru keessa jiru haa ta'u oofu jiran kana I think deebiin karaa barbaachisa cufaan kan namuu fi qabdi maaliif jennaan dirreen dhawaa Magdishoo ta'uu itti dhiifamuun irra jiraatu dirree dhawaa akka Daarfoor ta'uun irra jiraatu dirreen dhawaa akka Sana'aa ta'uun irra jiraatu ummanni keenya ummata alagaati wajjin nagayaan jiraata jechuudha nuti ummata nagayaan beekamnu yoo nu roorrisan malee namatti roorrifnu haqa namaan barbaannu haqa keenya namni fudhata malee takka haqa namaa fudhannee hin beeynu nuti maaliif nuti waan keessan haqa keessan qofa falmadhaadha beeyna malee bakka banaa cufa dhaqaa harkan naqaa nun barsiifne seenaanis nun barsiifne aadaan oromummaatis nun barsiifne sirni keenyaas nun barsiifne jechuudha kanaaf labsi amma warri hoggantoonni ONLF garii labsaa jiranii fi aktivistoonni warra isaa labsaa jiran kan media Ogaden news agency labsaa jiru ummanni keenya alaal bakkuma cufaa gurra banateef dhaggeeffachuudha qaba awareness qabaachuudha qaba maaliif umman aadummaan jara kanaatu waa balleessuudha waa laaquudha isaan dhiiga ganna qabutti ni gammadan nuti akka Oromoo dhiigni ganna qabu nu gaddisiisa dhiigni nama haqa malee ganna qabu qabnutti amanna garuu waan keenya irratti if booda deebi'uun qabnutti amanna warra kana ummanni Oromoo gurra banatee dhaggeeffachuudha qaba jechuudha maaliif jara kana deebi'aaf hin jirtu warra ONLFif deebi'aan jirtu aktivistoota isaaniitiif deebi'aan jirtu garii keenya immoo isaanuma jalattuu jilbiifadhaadha isaan waan fedhan haa ja'anii haja'us ni jira jechuudha warri haala laallatee siyaasaa karaa adda addaa shifti godhu so ummanni tokko kabajaasaa qabaachuudhaaf namni gaafa baawundarii kee jechaanis gochaanis si dabre deebisuufiin dirqama tahaa jechuudha. Adam Allaalee jechuun nama dirree dhawaa jiraatu ka gaafa dhagaa bu'uuraa kaayyatan magaalaan teenya ta'ama 500 duraanuu deebite jee haasaa tokkoon dhaggeeffachaa ture. Oromoon 90 fi takka dirree dhawaa dhuftee jee. Lafti tun durumarraa Haayile Sillaasee irraa Kawaash Bataachi Isaanaa gurguraa jedhanii jee. Abjuu ijoollee xixiqqoo hoggaa waan itti taphatan itti kannite harkaa fuute wanni kun kiyyettee boochi ijoollee yeroo hunda jirru kun amala akkasii qabanii jechuudha. Haayile Sillaaseen isaa gadiin isaa fi gurguree jechuun lafa teessanii jechuudha miti. Gurguraan Oromoodha ilmaan Oromooti nuti an Oromootiin beeka firaas eessumanis gatiin keessaa qabuuf fira hidda hidhate dhiigaa cufaanii waliin qabuuf Oromoodha ittiin beeka jechuudha. Gurguraa jala dhokatanii waa barbaaduun barbaachisaadha miti jechuudha gosa Oromooti kabajaa guddaa jaalala guddaa waliif qabna jechuudha. Isaan jala dhokatanii ammoo Oromoo tuttuqanii Oromoo gatii kafalchiisuun barbaachisaa natti fakkaatu. Adam Faarax kun dirree dhawaa jiraata yoo danda'ame namicha kana Oromoorraa qabuun barbaachisaadha jechuudha. Maal jee ganama kana Soomaaliin bakka jirtu kaatee jee Soomaaliin bakka jirtu kaatee maal godhuuf kaati? Maal barbaada kaati yoo? Bakka jirtanii raayoo haatan UN taatanii Oromoo sankshinii keessaniiti akka nyaanne kan dhuyne gootamoo nukleera qabdan ka Oromoodhaan balleessitanii jechuun hin barbaada maaliif afaan Oromoo hedduu beekaa jechuudha Adam Faarax. Kakaaneeti namicha warra Ogaden media agency irra ka dubbate namuma qaanfachiisu jarri kun dhugaa rabbiitiin isiniin jedha dhugaa. Akkuma jirtu laftummaan tunu Oromummaanu hin jirtu lafa dirree dhawaa tana Magdishoo irraa falmachaa jira moo Hargeysa irraa falmachaa jira moo Ogaden moo dirree Jabuuti irraa falmachaa jira lafuma abbaa qabu kan ka korommiin afur irra mormachaa jirtu kun lafa abbaan qabne si hammoo maal sihanii jechuu barbaadeeti jirri kun warri Ogaden gootummaa fi dhiirummaa silaa qabaatanii gaafa isin akka ficaa faffacaatanii walitti isin qabne san waa gootanii jechuudha waan takka irraanfate warri Ogaden kun keessaaf hoogganoonni warra ONLF
جيل أوغادين خشوفه أمته كيسني الرجايا سكيرو بلسوما أوروموتا ولا دقتن خبيه فين أياران سنكو بتشي سكيرو بلسوما أوروموتا ولا هبتني أشول خناف وري هجنوني أن أمة الرأس أو تنجرو هجنوتا أو إن الف ليدرز وري جانكون وري جباني أفنساني كيلومتري ميكا أورومورت أو فاجرانكون سلات قرات أبتني الرجا بابتني جاري أيشو بربادتي مالف خيني خون شافي أوروميا خيسة تجافة قرتة كفن أماريني سوماري شفتي أنغو كباچو كفن وفين دوباتو يجولا في سياسة بوليتيكا سا جلمانجيا شومالي رورو أورومو رديمو جرتو تان توكو خدوباتا جرو أكتيفيستوني خالي وان أوروموتيف دوباتشا توران إنو ما هقات على برئيساني أورومو تانات أدادي الديبان أقرأي جولا لكي أكسي ديمان جرو ناناونيسان أكسي ديمان جرو آدان اللالي خدر دواتي دوباتو الرمال جي در دوا مانا توكو قفا جراجي مني أورومو دا مانا توكو قفا 99.9 سومالي قبتا جي وانا ما أجايب سيسو آدم اللالي ناناوانا نتلالت ناناوان قالو تخيا ناناوا جلدي سرا كيلومتري ديدم يشانتها سومالي مانا لما تجرى وري نبي يكون نجيفتا أشابولي في فاطمة تجرى يجولا فاطمون بيجكلوا للراد ufte بك بشان وبيتو جان إنسان أشابو لمودان كجدي إيسا خان الراد ufte هقار ufan جوجو هقار وبجل ديمتن جارة سن جارة تاني قبتاني يجو جندق يجيس لمن سني جرى إفي ماتي توكو ورا فورلا بورا جانين غسلا ما جرو كي فورلا بافي رير كوليه تشولا منا سدي تجرا نانا نتلال خانا ايسر رافوتيتي نانا وخنا سغلتو كا سغل امه ايساتي قبايتي سينا اكم دلوتا خيسن كيجيبا دالچي ساجرتن كيجيبا حبشارا نمني كنا دچادان صوببرا حبشارا خخرهاني مال جتن لفتي سومالي إله جشواتي إتي خلاص دبّر الشمال تتأوفي تنكاسنا يشون سنين جتشو بربادة أمني نجي أنا كول كيس قبته جودا أمني نجي أنا كول ججراته جودا أمة جدوتي إبدنك أبسيسنا أوكي آدم الله لينكون دلتا نانا شنيله وهدر دواتين سيا قالوا در دوات هيستاي ونين نقولوا جروان لا فاداميت يو بيتي سموتو ماك أباتي it could be federal or state يلبون أورمو توكو غارساس شمران أورمو تين أجفتني في غوني برتني لبون أورمو تباتو هركنا متش آدم الله التي في اتقافة ما بالسجنة نمتش دميتي كدرين أو هرك خيس جرتي يشون مالف شر إسان تأجر النانا ودرين أواتي ويا لمن كان شرتك كادامتي أورمون هامتادا فارفتادا قدفتادا ماليتن فارفتشون هم برباچسو قدفتشا وان نغوتي أغري فك أمني فك أبون وان نغوتي أغري خانا بودا I think إلمنا ما إفدقيوتو الرجرات خوتي فوتو جلتي هنگم تكان تركان فدي بيخو سر رجرات أولان كمال سر توجتشو جرا سر لالو جرات أرى سودان كوال قولو جروخون أمة ولين سودان جانين أمة توقو كان والقولو جر قارو ألغان سخيس جرتو سنج على سيادة جرتي أني أما اللي أمني نجا والكيس جراتشو قبا والكبجو قبا والجالتشو قبا تين أمانة أورومون سجلتمي تك بود الافتخا جو ناميتش آدم الله لي جاني دريد أو درير فتيتا وخن سري بيسن يو جراته سري كغافتو يو سرين جرانه أورومون كغافتو أورومون أتش دورتي إيسا توري سجلتمي توكو دورتي كناف جولت إتكو أما افتتنا فواهماني كايون ساني جرى خنا والرئيسة خافر لفساني رابوك آسه لفا بالشيسو بربادني يجودا لفتي إسان بالشيسو بربادن لف أورومو تأبانك أمنتني يجودا أورومو لفسارت أباتو ترجرات لفساك أباتشو ترجرات لفتي أمة توكو أينيوما أمة توكو إبسيتي يجودا أوكي خاني آدم فارح مالي فين دبني آدم فارح دريت أوابك كبو فيدرال خيسة تاو جرا آدم فارح دلتا دريت أواتيت لكي آدم فارح دلتا شنيلة لفتي سانو لف أوروموتي يورو قابر بعد لفتي تيسان هنگا دوليتي برا درجين توري دانغان كيسان دولي أس هندا بريتشو الاسم
arragaru gadhiisi sirni TPLF Oromoon cabsuudhaaf godherraa dawwalleerraa karaa kana isin fide jechuudha. Deeggarsasaa barbaaduudhaaf daangaan keessan dawwalletti ka deebi'u gaafiin hin jirtu jechuudha. Shakkiilleen hin jirtu. Ni godhamaasi. Dhalataa dirree dhawaatee dirree dhawaa bakka bu'ee maaliif usee taa'aa? Ha dirreen dhawaa lafa Oromooti jedhanii jettan. Dirree dhawaa dhalateedhaaf dirreen dhawaa tasaa ta'uu hin dandeessu. Ilmaan afuriin qaba dardara lamaa fi dubra lama. United States keessa dhalatan. Itti dhalatan malee hin dhalanneef keessa jiraatan akka dhalattoota biyya tanaatti jechuudha. Mirga citizenni biyya tanaa qabu qaban mirga jiraachuu mirga waan cufaa qabanii jechuudha. Garuu biitituun biyyatiyyaa ummata Oromoo jedhanii abbaan kiyyaa fi haati tiyya ummata Oromoo jedhanii irraa dhufanii biitituun biyya Oromooti jechuu hin danda'an. Constitution biyya kanaa heeraa fi seera biyya kanaa kabajanii akka lammii biyya tanaa jiraatanii jechuudha. Aadan Faarahis sanirraa garaagarummaa hin qabu. Aadan Faarah dirree dhawaa dhalatee jechuun dirreen dhawaa tasaati jechuudha miti. Hedduu quftan, hedduu keessa dabartan, hedduu baxraantaniisi. Arragaru afani baafattanii social media le adda irratti accessi finfinne itti magdishoo goonu qabnaa jechaa jirtan. Hin dandeessan. Maalif waa hedduudhaaf hin dandeenye. Teenya laayinee bakka qabannu hin qabnu san laayinaa yoo jettanis ifa baafadha. Namicha dirree dhawaa taa'ee summii facaasu jiru Adam Allaalee ati afaan Oromoo qaceelloo beekta. Oromo qubalaachuu dura deemii Jabuutii dhaqiiti. Taamiini beektaa miti gurbaa warra Côte d'Ivoire. Ivory Coast irraa gurbaa dhufee intala. Pirezidaantii Jabuutii Ismaa'il Umar Geellee qabu. Ka qabeenya Soomaalii Jabuutiitii fi waan cufa kontirool godhee qabu deemaa isaa harkaa fuudhaati dura san irratti abbaataa lafa Oromoo irratti abbaataa dura. Okay. Deemiiti head of the military Jabuutii. Gurbaa wiyyaati miti khatee gurbaa wiyyaa bargidirii miti deemiiti kun ka isaati naat ta'uu qabaa ji'achi falmadhu lafa Oromooti irraa miti ka dhuftee falmattu lafti Oromoo lafa Oromooti lafa afran qallooti lafa afran qalloota na keessa Oromoon naannawa fedhee from west to south from north to central dhufee akka fedhetti ka biyyasaa jiraachuu mirga qaba isin dheengadda ijoollee jiddu galaa dhuftee kantiibaa yettansan hojii dhiichisaa turte san irraa boochanii miti ganaadha akka galaanaatti itti gannaqamuu ta'anii jechuudha dirree dhawaatti lafa isaanii waan taateef jecha maal abbaa keessaniif fiddan. Kanaaf Adam Allaalee suutuma ji'i jechi ati Oromoon 90 takkaa as achi duranii hin jiranii san booda dhufan. Jetteehu biitti san silaa seera qabaattee seeraan si gaafatechi seeraan itti gaafatamtaa jechuudha. Okay. Warri ONLF ammoo miidiyaa adda rabbaatanii ONLF leaders bulga'aa jirtan durii sumaan finne arraa sumaan fiddan isin. Okay. Warra mana hidhaa Ogaadeen jeel Ogaadeen qeeroo cabsitee shamarranii fi dardaroota Ogaadeen hedduu mana hidhaa keessaa baafte saniif galata galcha. Galata galcha silaachi keessa tortore ilmi namaa. Eessa turtan gaafa qeeroon Oromoodhaa harka qullaa TPLF biyya guutuu keessaa baaftu eessa turawuta warri ONLF karra miidiyaa irra ol yaatanii qabaa ganna gadhiisa jettan. Annaa fi isi wal beeyna walgahii hedduu irra wajji teenye yeroo hedduu wajji haasoofne. Biyya heddurra walgahii hojii gaggeeffanne anummaan tunii fi isin. Okay? Abdurrahman Mahdi faa jechuudha. Ka amma Mustafa Gale Hassan Ma'allin faa qacello warra wal beeynuuni. Norway walgahii hojii teenye Asmara hojii teenye North America kan magaalaa hedduu hojii teenye nama likkii teessan beeku'an nama hanga isin baatanis beeku'an. Okay? Gootummaan keessan nu duuba dhokattaniiti. Guyyaa tokko isinii waa godhu nagarre garuu Oromoo arrabsuudhaaf arrabni keessan kiiloomeetirii meeqa deemaa jechuudha. Okay?
maal jettan dhiyootan 77 akkana gooneettan 77 garafamtanii galtan eenyu ka isin garafeesni beeytan